Tole. Jaalattu teenya. Mee akkam? Iddoo hojii kee isa sanaa dhufeen si dhabe. Akka as jirtu tilmaamee tan dhufe. Dhiifama. Maal jechuu barbaaddeeti? Ati garuu nama akkamiiti? Dubartii akkamiiti garuu? Dhugaa ati nama hin danda'amnedha. Baay'ee si dinqisiifadheen jira. Dhiifama obboleessa koo. Na arrabsuuf dhuftee? Moo natti si ergan? Amma immoo maal barbaaddee dhufte? Maaltu si nafe? Siinan barbaadee dhufe. Dhugaa dubbachuudhaaf yommuun akkanatti si ilaalu amma kana hin fakkeessite jedhee guyyaa tokkollee yaadeen beeku ture. Amma garuu dheekkama kee kana dhaabitii mucaa maal akka gootanii fi eessa akka galchitan natti himi. Mucaa maaliif jetta? Mucaa isa kam jettee sila? Mucaa kam beekta? Kam sifaa ta'ume? Beeki maal ta'inni waan ta'etu jiramoo? Intalan nanaati garuu fakkeessuu kee kana yommuu dhaabde. Imimmaa sobaan boosu kun garuu sin ga'u. Anuu bar yommuun akkanatti imimmaan kee kana ilaalu hiriyoo tokkotti irratti murteessuu hin danda'u. Edaa akkanatti imimmaan sobaa dhangalaasaatti kan hiriyoo tokko walitti naqxu. Maaloo utuu akkana jechaa daddaqiitiin onnee koo miidhuu baattee natti tola. Yoo dandeesse callistii yoo tana biraa baatee maaloo. Afachu malee yoo manaa sa'oo eegale akka tanaa sa'oo danda'u sittan agarsiisa. Amma garuu watwaatu kee kana dhaabitii mucaa maal akka gootanii fi eessa akka galchitan natti himi. Maal jettaan gurbaa? Deemee achi shufeerra barbaadi kaa? Eessatti si beekti isheen? Isin garuu xiqqishu malee qaaloftanii? Afachu! Maal barbaaddeetti garuu? Deema ammaasi! Hiriyaan koo waan tokko haa ta'uuti. Mataa keessan irraan buu kana beekaa. Ati immoo afaan kee cufi. Fakkeessituu wayii. Dura jireenya mataa keetti jiraadhu tole. Jireenya si jala jallatee sana osoo sirreessin ana waliin haasa'uuf hin barbaadin. Dura of ta'e. Kan hin biraa immoo wannan sin beekne sitti fakkaatin. Salphoo. Anaan salphoo jettee? Yoo barbaaddetti si dabaluu ati jechuun bar nama yaadaan doome fi onnee hammaataa nama baate jooru. Hawwii agartee miti wanna naan jedhee deemi. Agartee miti akkamitti akka nurratti ta'ee deemi. Wayyoo ani garuu ijoollee tana gochuu fi baanaan ani meeti miti. Jechoota dubbatee deeme tokkoon tokkosaa akka gaabboon isa taasisa. Wayyoo meeti agartee miti garuu hawwiin hundi kan ta'e sababa keetiin. Kana beek. Hawwii anaan moo eeyyeen balaa keetiin. Ani waan kana hunda keessa seenuu hin barbaadu si jedheen ture. Ani garuu maal natti himi maal? Eeyyeensitu kana hundaan naga'e. Wayyoo hawwii maal ta'utu natti hafee jiraati. Hawwii anatu wantaatiin barbaanne keessa si galchee. Himmeeti. Situ
kana hundaan dhagaye. Akkasi hawwi. Ani hiriyaantoo innaa ishiin akkanatti hubamtu na jalaa hin hubamin hin gaddin jedhee wannan si waliin hubameefi wannan si waliin gaddeefi ani onnee qulqulluun hiriyaatoo dhiphina kana keessaa baasuuf hin yaalu. Ati garuu akkamitti akkana naan jette? Hammam akkas si jaaladhu, hammam akkan si yaadu osoo beektu. Meetii maal godhu? Bitaana galee bara. Waan akkanaa keessa seenuu hin qabne ture meetii. Waan akkanaa keessa seenuu hin qabne ture meetii. Maal godhu ani? Mucaan garuu maal sin godhe? Isa dhiisi. Amma maal akka nuuf gootu? Meetii. Wanta kana garuu asuma irratti haa dhaabnu. Ani baay'ee sodaadheera. Ani haadha bahuun barbaadu. Otoo dhiisnee wayya. Hawwi, maal taate? Maaf bira geechuu dadhabdu taata? Isaan akka nutti taphatanitti nuti sitti taphanna. Hin sodaatin. Haala kana nuti ta'uu baate itti tola ture meetii. Hawwi, yaadadhu malee duubatti deebi'i. Waan isaan si godhan maaf irraanfattaa? Si tuffatanii jiru. Kana booda si dhabuun barbaada. Aarsaa guddaa sitti kaffalee jira. Kan koo qofa akka taatuun barbaada. Onnee kee qulqulluu san madeessanii duwwaa si taasisanii jiru. Si boochisanii imimmaan kee gatii dhabsisanii jiru. Otoo si jaalluun hin gatiin beeki. Beeki koo maaloo dhiisi. Beeki. Ati garuu jaalala qulqulluu kennitee fi isaan garuu jaalala kee La, dhageessaa sirriitti itti na agarsiista. Kabaja isaanii dubartiif qaban dubbii isaanii tokkoon keessatti arguun barbaadu. Beektaa, onnee koo qulqulluun isaanii kennee ture. Isaan garuu onnee koo xureessanii gatan. Atis onnee isaanii madeessiti. Lammata onnee dubartii kamiyyuu akkamii narraa akka baratanii barbaadna dhageesse. Waaw, dubara akkamiiti? Intala akkasitti bareeddu tan. Eenyu garuu kan akkasitti onnee ishii madeesse? Gahe isa gaafa biraa yemmuu wal agarruun sitti hima. Suuraa ijoollee immoo teelegiraamiin siin erga. Akkam gootee gatii isaanii akka kennituuf sitti himuun narraan eeggamu. Waanumaafuu wanta haaraan yoo jiraate naaf bilbili. Tole. Wanti biraa immoo wanta kana yemmuu raawwattu bilbili na waan. Miidhama isaanii ija kootiin arguun barbaada. Tole. Waan jiru sin beeksisa. Ayyee. Eenyu garuu intala akkas bareeddu tan onnee ishii miidhee carraasa of jalaa balleessa. Nama akkamii osoo taatedha. Garuu abbaa feetii ta'e bakka barbaadde taa'e. Amman si argutti jarjareera.
Riyaaku garam jirta laata? Si yaadeera bar hundumtuu badii kooti. Mari'achuu hin dandeenyaa turre bar. Beeka hunduu badii kooti. Jaalala dubartii takkaaf jecha miirri koo sammuu koo na duuchee hiriyoota koo na dhabsiise. Idaariyaan dhugaa wanta kamuu caala. Tole amma garam deemee si barbaadu. Yeroo kanatti baay'eetti na barbaachista. Ilaa otoo sitti nimi waan tokko yaadnee bada. Maal yaaddaniiti? Sagantaa waggaa haaraa irratti ijoollee daree waliin qopheessine sana ni yaadattaa miti? Ni yaadadhe. Garuu maaf na gaafatte? Garuu sagantaa jibbisiisaa san irra deemnee qopheessuuf qofa akkanaan jenne. Akkam jechuudha? Maali guyyaa sana sittiin tolle moo akka guyyaa sanaa rakkootu mama itti yaaddeeti? Beektaa miti? Ani gaagaataan akkasii akkanatti hin tolle. Eeyyeen beeka isammaa. Garuu amma wanta akka kanaan duraa hin uumamu. Nuti immoo sagantaa kana irratti namoota barbaannu malee cal jennee namoota hin taane affeerra. Waanumaaf akka barbaaddan. Ati immoo calliftee waan hunda guddifta. Sanummoo sagantaa kana ka qopheessinuuf hawwiidhafi. Jechuun hawwii miira jirtu keessaa baasuuf. Nutis immoo haala sanaa erga bashannannee turreerra. Achumaan bashannanna jedheen. Eessatti qopheessuu yaaddaniiti? Isammaa mana keenyatti yaadne. Harmeen guyyaa lamaaf gara Adaamaa deemti. Nuti immoo yeroo san sirriitti bashannanna. Hawwii achumaan gammachiisna. Hin dalannan. Ati baay'ee onnattuudha. Harmeen keessi dhageesse taanaan si ajjeefte beekadhu. Isibbo yoomiyyuu hin dhageessu. Eeyotitti hima jetteeti. Amma sadhiisitti qarshii sagantaa sanaaf ta'u walitti sassaaba. Ani keessan jiru. Hawwiidha adeetan. Yeroo kanatti baay'ee namni ishee barbaachisa. Ani sikkoo sanaaf jedheeni. Ishii cinaa jiraachuu keenya itti agarsiisuu qabna. Tole amma mana gahee dhufaatiin naan boosii bilbila. Tole akkuma barbaadde. Ani keessan jiru. Tole. Naafi hiriyaa koo gorsaa koo eessuma seente garuu garam deemee si barbaadu beektu garuu edaa namni jaalattan gaafa sinirraa fagaatu jireenya keessan irratti hammam akka aarsaa kaffaltan siniif gala. Maal qaba gargar ba'uun osoo jiraachuu baate hiriyummaa qofa si mufachiisuu dhiisuuf jecha ofii isaatii dukkana keessa gala. Egaa duubatti deebinee dursa keenya jijjiiruu hin dandeenyu. Garuu immoo amma yeroo irra jirruutti irraa eegallee dhuma keenya jijjiiruu ni dandeenya. Eeyyeen fuuldura keenya jijjiiruu ni dandeenya. Tasgabbaayi yaadi. Tasgabbaayi tola. Tasgabbaayi. Ifama hiriyaatoo si mufachiise. Ati anaaf jettee akka ta'e beeka. Ani garuu jecha siif hin malleen inni kee miidheera. Ifama naaf godhi maalu. Naaf gala lubbuu koo hiriyaa onnee qulqulluutiyya. Ani kanan barbaadu namni kamiyyuu akkas hin miineefi. Kanaaf yeroo kamuu si cinaan jira. Atis nu barbaachifta. Beeka hiriyaatoo
Hamma makkanaaf yaaddan. Waan hundumaafuu guddaanaaf galatoom. Baay'een si jaaladha dhugaa. Hawwii koo nuti gammachuu kee barbaanna. Ijoollee sana immoo jiruu kee keessaa akka baastu barbaanna. Wanta biraa immoo anaaf keessa. Ani akka inni galetti anumatti tolma. Tole. Kabajamu. Akkam. Dhugaa jettee? Tole. Kafana jijjiireen dhufa. Wanna nama gammachiisu kan amma achumatti dhufee ilaalu barbaada. Manicha naaf eegi. Maali eessa deemuuf? Namni faansi kan bilbila. Ayme. Wanni kun otoo sirreessuu masirraa yaa. Wajji chaartaa reeftu mee gaffare. Baay'ee mee kopheenis dabarsa. Gaafatti weerti. Ifama bareedu. Mi'a kana barbaadan. Ani bartuus mayyuu jedheera. Hiriyoonni ishee adduma qashtii akka ta'a. Micayyoo. Dhiifama obboleessoo. Gurbaa? Siinaa jedhamu. Maal taate? Jarana maal ta'a jirti? Dammaqaa malee. Hawwi. Okkoo lubbuu maalinni rakkoon jiramu? Maaliin beektamoo? Beekin jedhama. Sifaan. Bareedu koo.
bareedinni kee ajaa'iba. Tolaan jedhama. Maalni beeki har'a maaltu gara nasin fide? Lakki tasuma naasiin dabarru sin agarraa nasitti goru. Waan hundumaafuu iddoon hojii keessanii baay'ee bareeda. Eeyyee baay'ee bareeda. Garuu bareedinni kee ajaa'iba. Gara Rabbii siif koo manicha bareechitee bara. Dhugaa baay'ee taphatta. Maqaan kee eenyudha naan jetteeyyuu? Maqaan koo Tolaa jedha. Baay'ee bareeda miti maqaan koo. Akka hin irraanfanne garuu. Oo Tolaa. Dhugaa baay'ee namatti tola. Nama amala addaa qabdudha. Haala kanaan iftoominaan namaa wal baru keetiif. Galata. Tole beeki ta'a kaa maaltu sunaa dhufu? Shaayii moo buna? Anaaf buna naaf Lakki nutu baay'ee muddamu. Miti tola. eeyyee. Yeroo biraa bal'inaan taphan. Ergeettanii haa ta'u. Maaltu sinii dhufu? Maal haa dhufu? Maal sinii kennure? Mi'a kana barbaade. Saganaa. Eeyyee. Tole achi jira si ilaali si kennu. Meeqa gatiin isaa? Feestaala keessa nuuf godhe. Amma feeyyuu ta'u gatiin isaa nu yaaddeessu. Gatiin isaa baay'ee qarshii 2,000 qofaadha. Maal? Baay'ee rakkasa. Uffanni isaa immoo baay'ee bareeda. Maal keessa irratti qarshii 2,000? Baay'ee rakkasa. Kenni. Yoo ta'uu baate immoo jijjiirama laalladhaa ta'u. Akka jaallattan abdiin qabata. Galatooma. Nagaatti. Galatooma. Adiifa. Naaf bilbili. Yeroo biraa immoo bal'inaan ta'a. Ana bitaana galee bara. Garuu jaalalli maali? Maali inni jaalalli? Namoonni tokko tokko dhukkubbiin jaalalaa miira nama gammachiisu qabaa jedhu. Kan koo garuu maaliif hiree? Maaliif hiree? Dhukkubbiin koo ammaatee gammachuun koo na jalaa bade. Osoo namni tokko isinitti hin dhufin of eeggannoodhaan raawwadhaa.